Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtuu hordoftoota Ummu Khaalid. An jira nagaa kan kootii, isin jirtu nagaa kan keessanii. Walitti deebinee inshaallah. Akkasumallee share, like, subscribe. Wadha waxii foonii hojjechuuf deemaa jirra. Kun hanga akkuma argitan kana foon bilchaataara, shunkurtaa muradhaan jira. Akkuma argitan shunkurtaanis qunca'ee muramaa jira. Turtii gaarii. Hangasumatti immoo share, like nu godhaa, nu jajjabeessaa, nu waliin turaa. Fuulduratti walumaan ilaallaa. Warri hin beekne nurraa baradhaa, warri beektan immoo nu barsiisaa, walumaan irraa barannaa, nu jajjabeessaa. Asiniin jedhaa, amma foon bilchaataa jira. Shunkurtaa immoo irra kaa'anne walumaan turra ka'a. Amma shunkurtaan sochoosaan jira. Akkuma argaa jirtanuu jalqaba shunkurtaan zayitiin itti nammu duwwaa dhumayyuu jechuudha. Yaani inni bishaan ofiin bishaan ba'a shunkurtaani yeroo abiddarra kaa'amu. Akkuma argitanuu akkuma sochoosaan jira. Kana booda kaddaamaa sosochoofama. Achi booda sirriitti amma sochoofamuu qabamaa akka inni itti hin gubanne jechuudha. Shunkurtaan nama jalaa yoo gubate booda xaamiinsaas hin bareedu waan ta'eef jechuudha, namatti hin tolu. Sirriitti sirriitti sosochoofamuu qaba jechuudha. Gaddaanii walumaan turtii gaarii. Hangasumatti immoo share nuu godhaa. Like, subscribe. Amma kunoo timaantimiidha. Amma kallaxaan kan koo bicuu waan taateef maashinii kan itti daakamtu jechuudha. An akkasitti jalqaba muree ka'eetan kunoo sittan daakee asiniin jedha. Akkanoo shunkurtaanis akka bilchaatu karaa bilchaatuutti jira. Zayitiin itti namma. An zayitii duraan itti naqeera waan ta'eef xiqqoon itti dabalee zayitii hangasiin ga'u jechuudha. Zayitiin nyaanni zayitiin irra ba'es immoo baay'ee namatti hin tolu. Zayitiin yeroo xiqqaatus immoo baay'ee namatti hin tolu. Amma kunoo qullubbiif janjabila tumeera itti naqaan jira maankaa tokko. Akkasumas kaa waliin sochoofamaa, sirriitti waliin sosochoofamee akkasii kaa. Kun akkuma argaa jirtanu achi sana booda timaantimiin itti naqee amma waliin sochoofama. Badambitti sochoofamuu qaba. Kaasatti hin fayyadame waan ta'eef distii kan kollee ariifatee na jalaa qabe shunkurtaa xiqqoosi. Yaa'u adii antinaa timaatimii wajjiniin kaasa waan ta'eef, amma foon qobaatti bilcheesse waan ta'eef achumatti muraa jira jechuudha. Utuu hin bilchaatinis fayyadamuu hin dandeessu. Utuu hin bilchaatin murtanii fayyadamuu hin dandeessu jechuudha. Sigoo isaa kana keessatti yaani qimamii wajjin bilchaachuus hin danda'a. Nadha qobaattan bilcheesse. Amma barbareen itti naqaa jira. Maankaa 3 boodarrallee ittiin dabalee. Walumaan turtii gaarii. Amma sochoofnee sirriitti sochoofamuu qaba akka inni ittiin gubanne distiitti. Akkasumallee kana booda sirriitti sochoofamee itti dabalee maankaa 3 jalqabaa, tokko immoo dubarra xiqqoo na jalaa hanqate jechuudha. Bishaan foon isa bilcheesse sana isa itti naqa xiqqoo xiqqoo isiitiin jechuudha, akka distiitti hin qabanne. Kun immoo qimamii aan akkas itti daakkadhe jira. Qimamii aynata isaa immoo inshaallah isiniifan barreessa akkan itti daakkadhe. Mushakkal jedhu miti biyya Arabaatti. Akkasii kaa maankaa tokko itti naqee, maankaa tokkoof wayin itti naqee. Akkasumallee walumaanii bishaan xiqqoosi maraqii jechuudha. Maraqii itti nammee, ashaboo itti naqee, akkasiin sochoofne badambiitti gaddaama. Achiin boodan sochoofama ka harki irraa fudhachuu hin jiru, maaliif distiitti qabata waan ta'eef jechuudha. Yani daqiiqaa daqiiqaadhaan sosochoofamuu qaba. Akkasuma kan isin jedha, hordoftoota keenya, gaddaama. Akkasuma bishaan maraqii isa foon itti bilcheesse sana itti dabalee, achiin foon isa qobaatti mure sana itti naqee, waliin makee, kana booda ashaboo isaa ilaallee yoo ashaboo tuffata ta'e itti dabalamaa, sochoofamaa. Sochoofamuun kaa'ina fuul maaliif distiitti nama jalaa qaba, isaan gubata jechuudha jalatti. Waxiin immoo yoo gubate xaamiinsaa namatti hin tolu waan ta'eef akkasiin siniin jedha kaa, hordoftoota kan koo. Baay'ee sirriitti hordofaa, inshaallah kara fuulduraatti oolumaan qaqqabannee dhudhufna. Nu jajjabeessaa. Yaa'u kun amma karaa takka jira. Bishaan isaa yoo hanqatetti dabala. Boodarra jechuudha, yeroo takka jedhu akka bishaan hanqachuu ta'e itti dabala. Ammaaf garuu gaayaan bishaanis keessa baanaan waxiin hin mi'aawu, conqoodhuma si wayya. Kana fakkaata viidiyoon koo addaa. Kabajamtoota kan koo, akkasin na jajjabeessitan abdii guddaan qaba. Hanga kan fuulduraatti immoo inshaallah viidiyoo bareedaa, haala bareedaa qabadheen isiniif dhufa. Baay'ee nagaan naa turaa isiniin jedha.